بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوتا كينيا كتابة شروط صلاة هذا كتا سديت فارتي أرقمنا. آه، إن شاء الله ما يقولوا ما كتاب تسيني لا الشرط السابع عجد. برنوني ولاغان جتشو لما توربا فادا شروط صلاة الرا دخول الوقت يجد يرون صلاة الرا سينو دجد يرون صلاة الرا سينو دجد نمتوكو يوكا يجدو تو يرون صلاة الرا سيني صلاة صلاة كيبلا ما كيبلم صلاة سادا صلاة سادا هم فودمو هم كيبلمو جتشو nam tokko yoo ka'eetu jechuudha yeroo salaataadhaan seeniin salaatee achi booda jechuudha salaanni otuu waqtiin salaataan seeniin ka'ee salaata achi booda immoo jechuudha waqtiin salaataadhaa gahee isaadhaa eeganaa bare jechuudha yeroo salaata sana keessatti waqtiin salaataadhaa hin geenye bare akkam hin ta'e waqtiin salaataadhaa hin geenye bare akkam ta'a salaataa sanatti deebisee salaatuu qabaa jechuudha yommuu jechuudha nam tokko jechuudha waqtiin salaataa jechuudha tokko bahee ka'e salaata jechuudha woo salaatee salaata jechuudha. Egaa waqtiin salaataadhaa keessaa ba'e namni sun akkami salaata isaa sana jechuudha ammallee hin ta'u salaanni isaadha. Kanaafuu salaanni jechuudha waqtii irratti eegamuu qaba. Haafizuu ala salaati salaati wusxaa jedhee rabbiin salaata wanjammii dubbatee ka'e keessaa salaata jechuudha ammallee wusxaa jeddu galeessa jedhe salaata asrii dhabaana jechuudha. Kanaafuu tiffadhaa jechuudha. Kanaafuu salaata waqtii irratti tiffachuun barbaachisaadha jechuudha. Salaanni immoo jechuudha hedduun ilma namaadhaa salaata kana jechuudha yeroo jechuudha walitti hidhee salaatufaatu argama. Waqtiin dabarte amma jechuudha salaanni waqtiin isaa dabare asirraa walitti hidheetan salaate asirraa walitti hidheetan salaate otuu jechuudha malee taa'ee qamahu otuu akkasiin taane jechuudha salaanni jechuudha kan walitti hidhamu yeroo imaltuu fa'a yeroo rakkoo adda addaa fa'aadha walitti hidhamu malee salaanni akkuma kanatti walitti hin hidhamu jechuudha. Fakkeenyaaf zuurii fi asirii walitti hidhamee salaata takkaana zuurii asirii irratti fiddee asirii jechuudha zuurii irratti fiddee salaatuu ni dandeessa. Asirii immoo jechuudha zuurii irratti ol geessitee salaatuu ni dandeessa akkana. Asirii immoo magriiba irratti fidaree salaatuun hin jiru dhorkaadha hin jiru takka rasuula irraa isin sabanne wanna akkanaa sahaabota irraa isin dhumne jechuudha uummanni keenya irra hedduusaa walquba qabnaami asirii jechuudha zuurii magriiba irratti faageesse kan salaatufaa jiru hin jiru jechuudha. Kanaafuu asiriiniif jechuudha mallee zuuriin waliin salaatama jechuudha yoo feete zuurii asirii irratti ol geessitee salaatuu hin yoo feete jechuudha manaa bahuuf deemta amma jechuudha fakkeenyaaf imaltuuf deemuu deemta imaltuu kana deemuu deemta. Asirii jechuudha fiddee zuuriidhaan walirratti salaattee deemuu ni dandeessa jechuudha. Magriiba jechuudha ishaarra geessee salaatuu ni dandeessa. Yoo feete jechuudha magriiba immoo ishaarratti ishaan immoo magriiba irratti gaffiddee salaatuu ni dandeessa. Walaakiin immoo jechuudha suubii immoo jechuudha zuurii irratti geessee salaatuun hin jiru jechuudha kun bid'aadha zuurii irratti hin geeffamu. Uummanni keenya irra hedduun jechuudha maal salaatuu jirtu immoo suubii salaatuu jira jedhe gaa zuurii kana jechuudha hin jiru jechuudha wanna akkan yaada. Kanaafuu hundi isaatu jechuudha waqtii isaa irratti eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. والدليل يجور رقام من السنة حديث نبي حديث جبريل عليه السلام نجني سارة تجراته أنه جبريل أما النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربيتي في إمامته في أول الوقت درجة يروك وفي آخره ما جرى سايسا كيسة الله أمر إساء كيسة الله نبي ربيتي في نبي إمامته في أول الوقت درجة وقت كيسة درجة يروك كيسة وفي آخره آخر إساء كيسة إمامته أكجتوني fakkeenya jechuudha salaata zuurii jechuudha imaamata jechuudha dura eegala saala jammara jechuudha yeroo zuuriin jechuudha ammallee eegalamu waqtiin zuuriidhaa seenu imaamatee fi yeroo xumura isaa dhaagaa jechuudha ammas imaamata jechuudha salaachise jechuudha xumura isaattis imaamata jechuudha nabi Muhammadiif jechuudha akka jechuun fakkeenyaaf salaanni zuurii dhaagaa jechuudha waqtiin isaa gahuusaa akkasitti beektu aduun jechuudha ammallee dhufeete jechuudha ammallee qixa addeela kee kana jechuudha ammallee gahu qixa kee kana gahu gaafa aduun dheeratee jechuudha qixa kee kana gahe waqtiin salaataadhaa gahee isaa beek gaafa jechuudha ammoo ati fakkeenya yoo meetira lama taate aduun jechuudha gaafa meetira lama ta'e waqtiin salaataa zuuriidhaa seenee isaa beeki akkasitti jechuudha waqtii salaataa irratti jechuudha akka beekamutti jechuudha waqtii salaataa isaa irratti jechuudha ka zuuriitis waqtii isaa irratti jechuudha dura eegala isaa irratti dhufee salaatee xumura isaa irratti jechuudha ammallee salaate asiris jechuudha waqtii isaa dura eegala isaa irratti salaate xumura isaadha yeroo aduun jallattu sanatti jechuudha ammallee aduun keessaa seenuudhaa deemtu sanatti jechuudha ammallee salaate
magriiba akkasuma jechuudha salaatee dura isaarratti salaatee yeroo jechuudha malee waqtiin ishaadhaa jechuudha malee dhihaatu hanga jechuudha malee waqtiin isaadhaa deemanuma deema jechuudha waqtii isaatti jechuudha malee isaatti ishaas akkasuma waqtii isaarraa xumura jammara isaa salaate xumura isaatti salaate suubiis akkasuma jechuudha eegala isaa durarra salaate xumura isaatti salaateetiyyi قال نجد يا محمد يا محمد الصلاة صلاة ما بين هذين الوقتين وان جدو صلاة وان جدو يجود ملي هذين الوقتين يدو كان لما نتي صلاة نتادا جي وقت نما سين صلاة كان اگرته زوري يدون تو اگلا سارا سين صلاة تمرا سين صلاة تي تادا akasuma asriinis akasuma ishaas akasuma jechuudha magriibnis akasuma jechuudha suuxbii hunda taatu salaate jedduu kanatti taa'aadha jedhe jechuudha. Kanaafuu jedduu kanatti eeggadhu atii fi uummanni keellee je'eeti himee jechuudha. وقوله تعالى جت ربي قلت إن الصلاة صلاة كانت نتاتي على المؤمنين مؤمن توترتي كتابا دركما موقوتا يرو قد أما تاتي أي مفروضا دركما رجل في الأوقات يرو إسا كيسة إيقاتون يرو إسا رتي تفتون dirqama ajee rabbiin jechuudha quraana keessatti illee dubbate jechuudha. Ayyoo loof yeroo irratti salaata eeggachuun yeroo irratti jechuudha salaata tiffachuun dirqama jechuudha barbaachisaa dhaga kanaafuu jechuudha warra yeroo irratti jechuudha malee tiffatu rabbiin waa godhu. والدليل الأوقات دليل jechuudha ammallee yeroowwan irratti salaata eeggachuudha. قوله تعالى جت ربي قلت أقم الصلاة جل رب أقم الصلاة صلاة الأبيان من محمد لدلوك الشمس يجون أدون سين الرائع قليتي إلى غسق الليل يجون أنك دكنا الكنيت أدون سين الرائع قليتي أقول صلاة كبيرة يجون كيس صلاة بقى صلاة مغريبة صلاة يجون إشاتي في صلاة يجون ملي صحبيتي جدوك أنا كيس يجون ملي جد كل ما صلاة ما أدون سينو الرائقة إلى غسق الليل لدلوك الشمس أدون سينو الرائقة إلى غسق الليل أنك دكنا الكنيت دكنا الكنيت إلى غسق الليل وقجو مو صلاة يجور قيات سن ينسن زهري في عصري جركا يجور ملي أقصد فرج وقرآن الفجر قرآن يجور ملي فجري صلاة فجري صلاة فجر جام مالف قرآن جام جنان سكيسة تجور قرآن دير فميت تجور صلاة وان تفي رب قرآن جام صلاة فجر دا وقرآن الفجر صلاة فجر دا إن قرآن الفجر جور مل صلاة فجر دا كان مشهودا فمات يروسنا كيسة يروسنا كيسة فمات maaltu dhufa baateenaan maleekaatu dhufti jechuudha yeroo sana maleekaatu dhufti maleekaa siinkaa maleekaanni kaan immoo ol kute maleekaan jechuudha inni jechuudha halkan tajaajilaa bulan halkan jechuudha malee dalagaa ilmaan namaadhaa jechuudha hojii ilmaan namaadhaa sirriisa taatu hayriisa taatu hamtuusa taatu addaan guuraa bulan isaanan eegaa bulan isaantu galmee fuudhanii ol ba'anii isaanan guyyaa immoo jechuudha malee ilmaan namaa tajaajilan isaanan ilmaan namaa eegan isaanan ilmaan namaa jechuudha malee waan hunda jechuudha irraa guuran kalaamaati dubbattuu fi waan ati jechuudha hojjettu hunda isaatu dalagaati daladdu hunda isaatu fuudhanii jechuudha malee halkan galgala ol kutan isaantu jechuudha malee si biratti gabbu'aa kanaafuu jechuudha isaa sana keessatti كان مشهودا جتشورا زاسنا ملائكوني جتشورا ورقويا سبرا أولا ورقويا جتشورا ملي تجاجل توني ورقويا لا جتشورا قبا وانتاني كان مشهودا جتشورا زاسنا كيزا فما داج إسان جتشورا الكريم والبهن سابا كان جتشورا ربي كان مشهودا جتشورا فما داج قرآن جتشورا صلاة فجري كيسا تم فما مالف جنان كيري برجرو الريبا راكا جتشورا ملي دمك يدفع صلاة جتشورا نقبتو في salaani jummaa suubiidha jechuudha malee namni salaata jechuudha jammaa suubiidha waliin hin gaggeeffanne innahu jechuudha malee jechuudha munaafika jen ammallee zimmaa muslimaa keessatti jechuudha zimmaa muslimaadha diigee jira jenne ulamaan dubbata waan ta'eef kanaafuu jechuudha salaata suubii jammaa irratti tiffachuu kanaafuu jechuudha inni kaan sirrii barraa bahee akka dhaqqabatuuf salaanni suubiidha jechuudha malee qaraati isaa keessatti dheereffamaa jechuudha. Yeroo hundamaa akka kam jennaan egaa inni kun yeroo hundootu taane yeroo tokko jechuudha dheeressuun barbaachisaadha yeroo tokko dheeressuun barbaachisaadha yoo rakaa duraadhaa dheeresse rakaa irraa booda immoo jechuudha xiqqishoosi gaggabaabsu xiqqishoosi jechuudha irraa xiqqeessuun akkasitti jechuudha malee salaata isaadhaa jechuudha hanga dhumaatti akkasitti oofaa jechuudha inshaallahi
أقصنا أسمر الأب درسي كنيا هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم